Arrabni haala namaa balleessa. Ihdar man naqala ilayka kalaama ghayrika فإنه سينقل كلامك إلى غيرك. ادخل بيت الناس أعمى وخرج منها أبكم. An hada kan isiniif dubbadhu aqwaala adillaa qabdu. Guutuun isii Quraanaa hadiisa keessaa waan cuunfamtee baate. Ammallee waan aqlii warra mu'tabartoota irraa, aqliin jaraa kan Quraanaa hadiisa irratti hundaa irraa argamte. Dubbii ammallee mujarribaata irraa waan jarrabamte, waan wuquu'aan argamte, waan akkasii isinii dubbadha. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على نبيه المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Akkuma duraan dubbatamaa ture, waa hedduutu nuuf darbe. Kan nurra jiru itti fayyadamuu qofatu hafe. Warra itti fayyadamee, itti hojjetee, dabarsee, dhaalchisee, dhaalee, kana hundaayyuu miindaa isaa itti argatu Rabbi nu haa taasisu. Kanatti aansuudhaan kan hin qabadhee dhufe waa'ee arrabaati. Arrabni waa hedduu qaba, faayidaa hedduus ni qaba. Akkuma faayidaan arrabaan argamtu, musiibaan guddaan arrabaan argamti. Arrabni haala namaa balleessa. Namni ulamaa yeroo dhaaman maal jedhan? احذر من نقل إليك كلام غيرك فإنه سينقل كلامك إلى غيرك. Eeggadhu jedhan, nama haasaa nama si malee jiruu fidee sitti himu yookaan immoo waahii isaa dhufee sitti hamatu, nama akkasiirraa eeggadhu jedhan. Maaliif? فإنه سينقل كلامك إلى غيرك. Haasaa kan kee waan itti iccitiisatti dubbatte nama biraatti dhaqee si jalaa odeessa jedhan. Isaaf hojiidha akkasitti deemuun. Nama akkasiirraa eeggadhu jedhan. Haalli isaa badaadha namni sun. Callisuu keessa dubbachuu caala, callisuu keessa hikmaan jira. Ulamaa'iin duraanii xaalibal ilmiidhaaf yoo dhaaman maal jedhanii? ادخل بيت الناس أعمى وخرج منها أبكم. ادخل بيوت الناس، mana namaa seeni jedhan، أعمى، haala jaamaa taateen mana namaa seeni، وخرج منها أبكم، haala duudaa taateen gadi bahi jedhan. Abaarsa moo eebbanni? Dubbiin abbaa gadi laaleef dubbiidha. Jaamaa haala taateen seeni jechuun wannumti sababaan isti'idaanaa nam tokko mana namaa oo dhaqe, لا تدخلوا بيوتا غير بيوتكم، mana nama biraa hin seeninaa hamma isti'idaana gaafatanutti jedhe Rabbis kan hime, Rasuulis kan himan. Maaliif? Illaan isaa illaa hikmaati. Itoo ijji hin jiraanne qaamni seenu waan balleessu hin qabu. Kanaaf yeroo mana namaa dhaqan jalqaba ija ofii gadi to'ataa deemuu. Haala jaamaa taateen seeni jechuun waan mana sana keessaa fattashaan seenin. Jalqaba dura achi osooti bakkee jirtu ijji ol seenee taanaan eeyyamni hin gaafatamne, eeyyamni badeera. Kanaaf dura ijji namaa gadi qabamee qaamni dhaqee istiizaana gaafata malee ijji dura ol lixee keessa istiizaanonni gaafatamuuf hin jiru. Namni karaarra hadabu yookaan immoo haala itti jiru haala khaasiyyaataa wahiitti jiraata, dubbii sana haa tolfatuudhaaf istiizaanni gaafatama. وخرج منها أبكم، yeroo gadi baatu hoo, mana sana keessaa gadi bahi haala duudaa taateeni. Duudaa jechuun maal? Duudaa arrabaa. Arrabni kee haala hin dubbanne jechuudha. Dubbii isa kam? لا شأن لك بتفصيل ما في بيوتهم jedhan achitti aansanii. Dubbii mana sana keessaa waan dhageesse, haasaa waan argite, waan dhageesse, waan jaraa waliin dubbatte, gaafa khayrii hin qabaanne dubbachuun isaa haala duudaa taateen gadi bahii. Waan mana sana keessa waan akkasii mana jaraa jira, manni jaraa akkasii jettee waan akkasii dubbachuurraa bareechee eeggadhu jedhan. Nasihaan kun bareechee xaalibal ilmii akka kootii yoo itti fayyadamne baay'ee fayyada. Galli keenya, galgalli keenya, ganamni keenya, bakki nuti jirru mana keenya miti waan ta'eedhaaf nu fayyada. Dhaalamee illee deebi'ee namni dhufee mana keenya seenellee akkuma nuti gaafa kan namaa seenne taane akkuma sana kan ta'u ta'a waan ta'eedhaaf itti fayyadamuun bareechee barbaachisaadha. Dubbii tokko gaafa mana namaa dhaqan. Ijji ol qabamee yookaan manni ijji dura namaan seenu, yeroo achii gadi bahan dubbii mana sana keessaa fuudhanii dudubbataa gadi hin bahan. حفظ اللسان أشد من حفظ الدينار والدرهم. Arrabaa eeggachuun jedhan warqiidhaa fi birrii eeggachuu caala namatti jabaataa jedhan. Jabeeffamuus ni qabaa jedhan. Warqiif birrii hamma eeggatan caala arraba eeggachuu bareechee barbaachisaadha. Rasuulli yoo dhaaman sallallahu alaihi wasallam, ilmi namaa haasaa ni dubbata jedhan. Kan dantaatti hin qabne yoo dubbatee isiinumaan ibidda jahannam keessa gadi bu'a jedhan. Arrabni bareechee eegamuu qaba. Yoo dubbatamu dubbiin maal irratti hundaa'uu qaba? Aqliidhaa fi naqliidhaa fi niyyaa irratti hundaa'uu qaba. Yoo akkuma kanaan dubbatame, akkuma usuulu salaasaa walarra jiru, kuma gaa kitaaba Bukaarii irraa naqalee baaba Bukaarii itti kaase, maal jedhe? العلم قبل القول والعمل jedhee baaba kaase. Akkuma kana kanaaf dura osoo hin dubbatin waa baruu, barree kaanee waan dubbataa jiru barree dubbanna. Waan gaybii miti. Dubbicha dubbachuu deemnu maafiyaa goone of keessatti ilaallee kaanee dubbachuun nurra jira jechuudha. من كثر كلامه قل احترامه. Namni haasaan isaa baay'atee kabajaan isaanii xiqqata jedhan. An hadha kan isiniif dubbadhu aqwaala adillaa qabdudha. Guutuun isii Quraanaaf hadiisa keessaa waan cuunfamtee baateedha. Ammallee waan aqlii warra muctabartoota irraa, aqliin jalaa kan Quraanaaf hadiisa irratti hundaa irraa argamteedha. Dubbii ammallee mujarribaata irraa waan jarrabamte, waan wuquu'aan argamte, waan akkasii isinii dubbadha. Hunduu adillaa qaba jechuudha. من كثر كلامه قل احترامه. Namni haasaan isaa baay'ate kabajaa xiqqataa jedhan. Kun jarrabamaadhasi. Haasaa baay'isuun. والحكمة في خلق الله لسانا واحدا وأذنين. Rabbi arraba tokko uumee wanni inni gurra lama uumeef hikmaan isaa maal jedhanii yoo ulamaan irraa dubbatan, akka ta'uufi wanni ati dubbattu waan ati dhageessu caala akka xiqqatuufi jedhan. Wanni ati dhaggeeffattu isatti dubbattu caala akka baay'atuudhaafi kanaaf gurri lama godhame, arrabni tokko godhame jedhu. إذا تم العقل نقص الكلام. Gaafa aqliin namaa guute arrabni namaa, haasawan namaa xiqqataa jedhan. Haasaan hin baay'attu. Namni aqliin isaa guutuu haasaa xiqqeessa. Haasaa kana lafa bu'aan jiru. Raqiibii faatiin waan jedhamu barreessaa jiru haasaa keenya. Haasaan tokko lafatti qabee nafu. Guyyaa qiyaamaatti ta'anii barreessillee kan kuffaarri irraa jedhan maal jedhanii? مال هذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها. Maal kitaabni kun jedhan, xiqqoos guddaan dhiisu hunduma lakkaa'ee fidaa jedhan. Kitaaba akkasii irratti nuuf barraahaa jira. Haasaan keenya xiqqoo qoosaadhaaf dubbannus gaafa inni dhugaa ta'e dhufu jira waan ta'eef arrabni kan keenya wanni inni haasa'u xiqqachuu qaba. إذا كان الكلام من فضة فالسكوت من ذهب. Gaafa dubbachuun birrii taate callisuun warqii taatii jedhe, kamtu caala? فعلينا الاعتبار. Nutu filate fudhata xiinxallee laallee. سلامة الإنسان في حفظ اللسان. Namni nagaa ta'uun arraba isaa eeggachuu irraayi. Arraba isaa yoo eeggate nagaa ta'a ilmi namaa. Muslima jechuun maal jedhan Rasuuli sallallahu alaihi wasallam? Muslima jechuun hiikaa isaa bar kitaaba lugaatti hedduun haa jumnu. Walillee baay'ee gaafachuun barbaachisu. Rasuulli maal jedhan? المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده. Nama harka isaatiif arraba isaa irraa ilmi namaa muslima jedhamu irraa nagaa bahetu maal jedhan? Muslimaa jedhan. Kanaaf arraba isaa irraa nagaa yoo ta'e muslima jedhama. سلامة الإنسان في حفظ اللسان. Arraba eeggachuu. من الإصغاء تأتي الحكمة. Callisanii waa dhaggeeffachuu irraa jedhan hikmaatu argama. Beekumsa hikmaatu argatamti jedhan. Hikmaa jechuun maal? مطابقة الحق. Waan kitaabaa fi Quraanaa fi hadiisa keessa jiru wal gaxxamuu sanatu namaaf argama callisuu keessa. ومن الكلام تأتي الندامة. Dubbachuu irraa immoo gaabbiin namatti dhufti jedhan. Nama dubbatee gaabbu Rabbi nun taasisiin. Yaa Rabbi, yaa Allah, ifaadhaa wannan dubbadhu kun. الصمت أبلغ من الكلام. Callisuun jedhan dubbachuu caala balaagaa qabaa jedhan. Nam tokko gaafa callisu. Isa dubbate caala isatuyyuu balaagaa qaba jedhan dubbii keessatti. Yaa Allah, akkamitti laata? Huwaa wuquu'aanis argamee jirudha. Akkuma kana guyyaa tokko namoonni akkasitti namoota amma ta'e wayii didanii, itti aaranii, itti dallananii, bahanii itti tumachuudhaaf bahanii, jarri dubbatanus isaan itti tumachuudhaaf jarri maal godhan? Warri kun walii galanii hamma jarri haasa'an, guyyaa guutuu haasa'aa oolan. Jarri hafuura tokko hin baafan, dhagee dhaggeeffatu. Galgala itti tumatanii jennaan galan. Sila dubbiin achumatti haa xumuramtu, jarattiin kun maaf calliftee nu tuffatte? Walga'ii kun irra deebi'amee ilaalamuu qaba jedhan. Achi booda irra deebi'anii ilaalanii, dubbiin silaa sirrachuudhaaf osoo waan dubbatan ta'e furmaata hin qabne, hamma reef marsaa lammaffaa irratti sirratee erkaa shaarame jechuudha. Kana duwwaa miti, isinis waan beektan qabdan. Callisuu keessa hikmaa guddaa jira. Callisuun gaafa inni ta'utu jira. Gaafa inni afdala ta'u jira. Gaafa inni waajiba ta'u jira. Gaafa dubbachuu waajiba ta'u jira. Dubbachuun afdala ta'u jira. Dubbachuun immoo makruuha ta'u jira. Haraama gaafa ta'us ni jira. Gaafa inni waajiba ta'u dubbachuu isa akkasii Rabbi nu haa waffaqu. Yaa Rabbi, yaa Allah. Alkalaamu kaddawaa'i, haasaan jedhan akka dawaati jedhan, akka dawaa dhukkubaaf dawaatu jira. Alkalaamu kaddawaa'i, idaa aqlalta minhu nafa wa in kasura qatal. Gaafa xiqqeessitee dubbatte ni fayyada, yoo baay'ate immoo ni ajjeesaa jedhan. Dawaan namni fayyadamu kun likkii ogeessi dawaa sanaa namatti hime yoo fayyadaman, dhukkuba sanaaf, dhibdee sanaaf qoricha ta'uu mala, qoricha ta'as. Garuu gaafa heddummeeffamee, baay'ifamee irraa fayyadame, itti dabalamee humna ol fayyadame, wanni sun silaa marziidha, qoricha jechuudha. Marziidha, humna isaatu humna nama ajjeesutti hin geenye malee dhibdee sana duwwaa to'achuudhaaf kan kaa'amedha. Gaafa garuu hamma kaa'amte sanarra dabalamee itti fayyadame, qaama namaa tolsiqee nama sana ajjeessa. Haasaan akka sana jedhan. Gaafa xiqqeessanii fayyadaman faayidaa guddaadha, dawaadha. Garuu gaafa baay'isan qatalanii ajjeesaa jedhan. Nama beekee itti fayyadamu Rabbi nu haa taasisu. Yaa Rabbi, yaa Allah. Laa tadac lisaanaka yasbiqu aqlaka. Arraba kee hin gadhiisin aqlii kee dursee haa dubbatuudhaafi jedhe. Arraba kee aqlii kee dursee jechuu hin qabu. Arrabni aqlii booda. Akkuma aqlii keessatti achaanee jiru, aqlii irra oolee ka'ee haasaa yoo dubbatamu arrabatti as baha. Garuu arraba dursa taanaan, arrabatu dursa taanaan, وهذا خطأ، فربما يكون من الكلمة التي يهوي بها الإنسان في النار، نجانا الله. ربنا جعلها باس يا رب يا الله. والعاقل هو من يعرف متى يتكلم ومتى يسكت. Namni aqila jedhamu, aqli qabaataa nama kan jedhamu, nama yeroo dubbatuuf yeroo callisu walii adda baasee beekuu jedhan. Yeroo dubbatuuf yeroo callisu nama adda baasee beekuu jedhan. الصمت هو صديقك الوحيد الذي لا يخونك أبدا. أخيرا رد xumura dubbii, callisuun saahiba kan kee isa yoomuu sin ganne sin kayyanne jedhan. Yoomuu kan sin ganne sin kayyanne callisuun. ولكن العاقل هو من يعرف متى يتكلم ومتى يسكت. Gaafa kan takallumni caalu jira waan ta'eedhaaf. Kanaaf nama beeke hundayyuu yeroo isaatti itti fayyadamu Rabbi nu haa taasisu. يا ربي يا الله يا حي يا قيوم. نحن الآن في زمان, zamanoo keessa jirra. Bara hedduun nu dura kute osoo nuti hin argamin. Barri dheeraan isaan dura darbee jira. Nuti hin argamne yeroo sana. Yeroo sanatti nama argamee jiru jira. Adda Rabbiin addunyaa kanarratti nu baasee, of nu yaadachiisee, fidee halqaa kana keessa nu dhaabee, bakka itti nu ajaje sanatti nu argamsiise. Mee alhamdulillahi rabbil aalamiin. Isinirraa gabaasuufan deemaa, mee Rabbitti nu haa fayyadu. يا ربي يا الله يا حي يا قيوم. Zamanni bade, zamanni bade jenna. يعيب الناس كلهم زمانا وما لزماننا عيب سوانا، نعيب زماننا والعيب فينا ولو نطق الزمان بنا هجانا jedhe إمام الشافعي رحمه الله. يعيب الناس كلهم زمانا. Ilmi namaa hundinuu zamana aybeessa jedhan. Wamaa li zamaaninaa aybun siwaana, waa zamanni badii hojjeteef miti. Badii zamana kanatti aybeeffamaaruuf nu malee hin jiru. Numatu badicha hojjetee sababaa zamana aybeessuu ofiitii ta'e. Osoo walaw naxaqa zamaanu binaa hajaana, zamanni osoo ka'ee dubbatee akka namni kun dubbatee zamana aybeessu silaa hajaanaa jedhe. Hajaana jechuun nazmiidhaan yookaan immoo shi'iriidhaan nam tokko arrabsuudhaan hajuu jedhama. Aybeessuudhaanis ni jedhama. Silaa nu aybeessaa jedhe Imaamu Shaafi'i rahimahullah. Kanaaf zamanni tolte jechuunis namni achi keessaa toluudhaan zamanni faarfama. Badde jechuudhaafis zamana bade jennee zamanatti hin numa bade, numatu bade. Mee Rabbi nu haa tolchu. Yaa Rabbi, yaa Allah. Namni akka kootii waan qara'us, waan baratus, waan dhagahus hunduma isaa ofii fayyadamuudhaaf kan hin yaadne ofiinan jedhaa jira. Dabarsuu duwwaadhaaf kan ta'e Rabbi nuuf haa araaramu. Yaa Rabbi, yaa Allah. Waa hedduu dhageenya, qara'aas jirra, dubbisnees argaa jirra, namarraas dhagahaa jirra. Garuu dubbichi kan inni dubbatamu silaa numaa fi kan hin dubbadhu silaa anumaa fi ofirra dabarseen ebelutti himaa, eberuu dabarseen akkas godhaa sanatu ofittiin galachuu nu dhowwee. Rabbi korraazii namaaf itti ofi gubatu Rabbi nu taasisi. Yaa Rabbi, yaa Allah. Yaa Hayyu, yaa Qayyuum. Yaa Rabbi, yaa Allah. Dubbiin jabaadha. Nama itti fayyadamu Rabbi nu haa taasisu. Nama, yaa Rabbi, caalimnii fi xaalibnii fi jaahillii fi naggaadeef gabareen itti haajomsu Rabbi nu haa taasisu. Yaa Rabbi, yaa Allah. Waan qaraanetti, waan dhageenyetti, kitaaba bitannetti, kitaaba gadi buufannetti, kitaaba ol kaa'annetti, kitaaba maqaa isaa dhageenyetti, kitaaba kaa'amaa jiru hundattuu Rabbi gabaa nuuf haa dhaabu. Yaa Rabbi, yaa Allah.